keessa dhufe I ain't play no games. Bade jedhin yaade garuu karaa koo argate amma dukaase kahi akkana jiisu laala. Yo hinga hujedan garuu amma na ilaala dukana keessa bahe ibsa koo argate akka daadannootti ol bahe cirracha lakkaa'e isaan eenyu akkan ta'e bottanii yeroo baay'ee kufe garuu deebi'eera ejjenuun fudhatu abjuu ija koo keessa kan kootiif qabsaa jira hin baay'eera koo ijaaree tile tile sarara tokko waan barbaadde hunda jibbuu dandeessa malee dheeraan dhaabbateera asheetaani koo keessa hunda isaa akkan injifatu ilaala. Kapsoira dufe buddeenaaf kama'uu qaba isaan gadina ka'uuf yaalan garuu mataa koo keessa baheera waa'ee dhugaa haasa'ee ani jireenya sana livin jira onni leenca argatee cirrachaan kodhin turuu sagalee shakkii garuu sagalee sana nan kallisa daandii mataa koo tolfatu filannoo natti dhaga'ama. Dhukkubbiira deebi'ee dhalateera obboon buliitti keessa dhufe I ain't play no games. Bade jedhin yaade garuu karaa koo argate amma dukaase kahi akkana jiisu ilaala. Ciminaan adeemsa koo guutuu qabu garuu hojjeta ogummaa biraa hiraa hin dhaabbanne bara baraa hin jajjabanne dukkana keessatti yaada koo baasuuf karra bana maal ta'uu qabdu kanuma yaadde waan haguugsi acha dhufe. Tarkaanfii sirreessaa keessa kuutiif jala dukaasa waan barbaadde hunda kaatti naasisaa yaada. Shakkii keetti hin haalimne magaala dhufe yaada yaarotu gabaabate garuu maala natu seenaa jette anaaf haasa'uun dhukkubbii seerraa baasu na sureessa.